Gowwaa namaa hunda guddisnee bar hayyuu meeqa keenyaa quba hin qabnu. Agartani zamanoo keenya sanuun caaluma ustaas ibsaan isin jettan kun. Jab. Wallahi zamana ajaa'ibaa keessa jirra. Zamana ajaa'ibaa. Zamana ajaa'ibaa. Yaa ilaahi yaa mootii arda zaman. Amma fuudhee jira garuu intala tana jaartii isaatii jedhanii bakka iccituu dhokottu irraa baate nama qacellu beeku footoo kana ni argitanii namatti jaartii isaatii jedhan. Zamana yoo namni fuudhe fuuti namaatu nabiin kennaan fuudhee bar sallallahu alaihi wasallam fuuti namaa ajandaa taatu. Sheekotiin by the way jaartii teessan wanni dhokochistaniif maali? Dhokochistanii abalutti hin beekamtu boodarra ammaas irra fuudhu yaatan Ajab. Wallahi zamana ajaa'ibaa keessa jirra. Zamana ajaa'ibaa. Zamana ajaa'ibaa. Yaa ilaahi yaa mootii arda samaa. Zamana yoo namni fuudhe fuuti namaatu nabiin kennaan fuudhee bar sallallahu alaihi wasallam fuuti namaa ajandaa taatu. Zamana nashiidaa maqaa kiyyaan baasii miidiyaa irratti gadi dhiisi mallaqa sii kennaa jedhee namtichaan nama faarsuuf nashiidaa baasu maqaa namaa mallaqaan. Zamana namni osoo ofiiyyuu rakkatu cinqaa keessa jiru harka ol baasi rabbi sii kadhaa jedhee miidiyaa kana waliin dhahu. Istagrabtu awwala ofii keetii kadhu rakkoo keessaa bahi eegasii akkasitti namaa kadhu. Atuu rakkoo keessa jirta cinqaa keessa jirta. Namaaf maaltu si cinqa? Hay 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 zamana wallahi alazim istagrabtu an jala duute aamiin aamiin like share godhi ka aamiin jedha. Osoo aaminiin sun isinii qeebalamte kulliin isii ri'aa qabaachuu qabdee dhabdee na argii qabaachuu dhabde wallahi fadaa gubbaa jirti li'annahaa du'aayii foolooti. Du'aayii fooloo rabbi keessa hin jiru. Ana aarif jayyidan ba'ada Allah wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Du'aayii ufumaa kadhu yoo namaa kadhachuu hajamte nama duyda duuba kadhu harka ol baasi harka maal ol baafna. Kadhu atuu leeylii ka'i rabbiin rakkinna keessa jirtu akka rabbi keessaa si fuudhu wayita si keessaa si baase du'aayiin tee awwaatamuu beeytee namaallee kadhatta. Du'aayii fooloo tana keessa hin jiru Abuu Musaab. Alf mabruuk maashaallah horaa bula lama tahaa cisaa sadi ta'a kaa caayaa rakkataa ta'aa bal'adhaa akka odaatti iddaan daraaraa kun eebba Oromoo taate. Akkuma argitan yeroo dheeraa hin fuudhu jedhee dubartoota hedduu maraachaa ture. Ifumaaf irraa maraatanii by the way inni maraachine innis singilummaa keessa yeroo dheertu ture. Sababni hoo dubartoota hedduu qalbii isaanii cinquufi malee fuudha dadhabee bulchuu dadhabeetii miti. Amma fuudhee jira garuu intala tana jaartii isaatii jedhanii bakka iccituu dhokottu irraa baate nama qacellu beeku footoo kana ni argitanii namatti jaartii isaatii jedha. Amma isiin tun gaa fuula isii nama hundaa beekaa garuu nu dhokoyse jechuun faccoo fuularra kaa'e. Sheekotiin by the way jaartii teessan wanni dhokoysistaniif maali? Dhokoysitanii abalutti hin beekamtu boodarra ammaas irra fuudhu yaatan jechuudha. Hin ta'u kanneen. Jaartii teessan fuulan dhokoysinaa fuulli banaa ta'uu qaba. Amma gaa kunoo jalaa ol baasanii jiranii kunoo jaartiin ibsaa warri fuula laaluu feetan akkamiin fuula arguu dadhabnu warri jettan kunoo isii kana jechuudha. Akkas isiniin jennaa viidiyoo share godhaa addunyaarra waliin gaa fuulli isii mul'atee jira ganaa hin barbaadinaa bakka tanaa bara bara dhiisaa jaartii namaa jala dalaguun fedhina wayaa asii warra onlaayina kana gubbaa sabbara warri kana siraa kun hundinuu nama biraa yoo fedhe lama lama sadaffaa faa ta'uu yaali malee nasraa kottee si harkaa carraan ba'ee jira yalla nagee. Gowwaa namaa hunda guddisnee bar hayyuu meeqa keenyaa quba hin qabnu. Agartani zamanoo keenya sanuun caaluma ustaas ibsaan isin jettan kun zamanoo keenya mucaa obboleessa kiyya kan geema taphatu sana agartani miti isaa hun Dhagahi caalu inni. obboleettii kiyya Nasraa. Namiti irraa haasa'aa jirtu tiiktookara feesbuukaraa miti. Namni kun nama aalima nama hayyuudha. She ibsaan nama akkamiiti beektaa? Takkaa irraan dubbannee har'a garuu irraan dubbadha waan rabbi isaa kennee jiru. She ibsaan qara'ee dhiisi osuu qara'uu baate manguddoo baadiyyaa keessaa beektaa miti? Warra osoo aliif hin jedhin waan tokko osoo hin qara'in, warra osoo aabaacaadaa hin baratin akkanumaan taa'anii nama gorsan hayyummaan kennameefii jiru gamiina gandaa warra ta'an osoo qara'uu baate Sheeh Ibsaan nama akkasiiti. Wallaahi wallaahi namni kun ilmii qofaa miti kan qabu. Haasaa inni qoosaa akka taraati nama kofalchiisuuf dubbatu waan silaa jala ta'anii barreessan. Waan rabbi isaa kenne Sheeh Ibsaan gadi baasee hin dubbanne. Uqsim billaahi al-aziim. An har'aa miti kan hin beeku waggaa 15 dura. Annaa karaa gabaabaa haasaa dheeressuun illee hin barbaachisu. Laxmul ulamaa'i summuun jedhan. Afoon nama caalimaa, foon caalimaa summiidha jedhan. Man akalahu Namni foon sana nyaate maata hin du'a. Waman shammahu marida. Namni fuunfate immoo ni hoosata, ni dhukkubsata jedhan. Waa hundaan qoosaa abbaa feetan waan feetan godhaa. Rabbiin aakhiraatti hojii keessanii wal isiniin gaha. Garuu ammoo nama gartee darasaa, nama caalima, nama waan Rabbii dubbatu yoo Rabbiin sodaattan dhiisaa. Ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam Rabbiin hadiisa al-qursii keessatti akkana jedhe jedhan. Man caadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bilharbi. Namni nama kan koo tuqe lola irratti baneen jira dirreetti na haba'u jedhe Rabbiin. Yaa akii har'a dhaaltuun ulamaa eenyu? Har'a dhaaltuun nabiyyootaa eenyu? Ulamaadha. Namni waa bannaan dhiisaa waan kana tolchaa. Waa wanjala hojjennaan toobadhaa namni jedhu eenyu inni? Tiiktookaraa feesbuukaraa? Nama dirri Rabbii beeku jechuudha. Yaa akii Rabbi sodaadha nama sana illee yoo jibbitan diinii Rabbiin isaa kenne jedhaati nama waa beekuu waan jedhina. Assalamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bona gannaa mirgi jaalalaa nuuf haa eegamu. Arfaasaa bona gannaa mirgi jaalalaa nuuf haa eegamu. Oromiyaa dhufuufanii dhufe si wajjin wal arguufanii. Si wajjin gadi ta'e yaada koo sitti himachuufanii. Yaada koo sitti himee si wajjin walii galuudhaafanii. Arfaasaa bona gannaa mirgi jaalalaa nuuf haa eegamu.